nagaan geessan. Jennee turre eegas. Amma muka amma dhagahii dhaggeeffadhu. Jennee aboo kunoo gurii gurraa godhu. Akkam jirtu saba koo sheekonni ustaazonni qeerroowwaniif yaa qarre. Baga nuuf jiraattanii baga iida keessanii baga jaawwal agarre. Goottaan ijoollee Harar goottaan ijoollee Harar kanneen nu jaallattanii kanneen nu daawwattanii kan duraan nu beektanii isaan eenyu jettanii kanneen wal gaafattanii Museen bakkee jedhamna yoo nu irraanfattanii tiiviin keessan nu beekamaanii hin gaafatan. Akkanaan jechuu beekaa dhugummaa lammiiti waan inaan jettu eegaa. Amma dhagahii dhaggeeffadhu. Raajii Rabbiin si himaa gocha Rabbiin si himaa gurii gurraa fudhadhu. Ramadaanni baranaa Ramadaanni baranaa kan durii irraayyuu adda. Akkas! Oromoodhaaf gammachuu, saba Harariif gammachuu, saba nagaaf gammachuu kan nu jibbaniif gadda. Allahu akbar jedhii. Allahu Akbar! Allahu akbar jenna biiftuun warra qaaf baate. Ustaazota keenyaaf, ustaazota keenyaaf, durmaa'ota keenyaaf maqaa shororkeessaadhaan jaratti sanaan baate. Galata Rabbii keenyaa Itoophiyaan kuni kan musliimota dhiibdu Rabbi guddaanis dhufee ajandaa jijjiirsise. Ayimaddiin Jabalfaa Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa Ayimaddiin Jabalfaa ilma abbaa gadaa waamee masaraa mootummaatti aftirii afartarsiise. Amma dhagahii dhaggeeffadhu. Hayyee. Qeerroo kunoo gurii gurraa fudhadhu. Hayyee. Akka duriif harka duriif akka duriitti nafani. Hayyee. Funyaanii dubbatti dhugaa lafaayyoo qabani. Hayyee. Rakkoon uummata keenyaa rakkoon musliimotaa hedduun furmaata argatte. Hayyee. Daandiin nurkaa babbadde kan nurkaa jajallattee amma iddootti deebite. Hayyee. Laal uummanni Oromoo Finfinnee keessatti kan bobolee qabatee deemu arraba goor qabatte. Hayyee. Akkana gufuu hin sodaatina gufuu hin sodaatina inaaftuu bakka laatina bakka kalee sanatti deebinee hin gungulamu. Hayyee. Tokkichummaa jabeessaa wal cina dhaabbadhaati hundaan wal hammadhaa kana yaadadhaa numu. Hayyee. Akkana jechuun beekama waan naan jettu beeka. Hayyee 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 raajii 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 raajii. Ammas dhagahii dhaggeeffadhu. Guyyaan kunillee addaa Ramadaanni kun addaa yaabuse qalbeeffadhu. Gaafa Oromoon falmatu, gaafa qeerroon falmatu, gaafa rakkistuu sanaa inni kaan mana cufatee teessee. Hayyee amma immoo suuqaa yaate sodaattuuleen kaleessa warri naaftuun kaleessa warri qeerroo jibbitu amma immoo goota taate. Hayyee ammas dhagahii dhaggeeffadhu. Raajii cimaan siima raajii Rabbii siima ammas na qalbeeffadhu. Kan qaban qabaan guunne kan qaban qabaan guunne gadhiisan dirree guutti. Sareedhaaf aannan laannaan saree aannan obaasnaan dhadhaa na dibaa jetti. Finfinnee laa qoomme shaggar koo laa qoomme yoo laalu Harargeetti. ሳይነኩት አይነካም ሳይነኩት አይነካም እባካችሁ አትንኩት ኦሮሞዳፍ ኮሬንቲ akkanaan jechuu beekaa wantanaan jettu meeqaa. Amma dhaggeeffadhu. Hayyee. Oromoo suuqii cufee Harargeen harar karaa itti cufnaan Shaggar gubbaan hollatte. Hayyee. Harargeen karaa cufee jimaa roorroo dhorkannaan wayyaa laalleen iyyite. Hayyee. Hayyee. Tarsiimoo Jawaar Muhammad tarsiimoo Jawaar Muhammad gamnummaa Dooktar Lammaa tooftaa Dooktar Abiyyi faranjii nuun dandeessu. Hayyee. Edaa humna addaa jira. Edaa humna addaa jira. Rakkina sabaa laalee saba cunqursaa laalee Rabbi guddaatu jira isaaniin kan jabeessu. Hayyee. Akkana jechuu beekaa olaan jettu beekaa. Guyyaa tokko Qeerroo. Jirtu. Param pararararam tiri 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 garam tiri param tiri magaalaa bare magaalaa bareedu tolte uumarra jaalalli dhugaan kan maddu isheetirra ala duraan kan wal beennu durqilleessarra hararri jumaa wal garree har'a magaalaa bareedu tolte uumarra duraan kan wal beennu durqilleessarra hararri jumaa wal garree har'a. Gochee Rabbi guddaan jala sheefiirra utuu bujiituu bonaaf ganna arfaasaa finirra qeerroof qarreewwan shii elemoo fakkaatu qeerroof qarreewwan shii biyyaa baasan roorro saamtuu qabeenya shii sodaa OMN'tiif warra saamtuu dhiishii sodaa OMN'tiif warra saamtuu dhiishii. Uummata gamsuudhaan warra fiiquuffatu fedhiisaa guuttachuuf har'a samuummatu saba waliin buusuuf deemsa karaa dhoksaa kanneen wal nyaachisu amantaa fi gosaa rabbumti dhagaadhaan acuufu gosaa. Guyyaa tokko qosaa tokko sitti himaa. Jinniin baatii Ramadaanaa kun baatii eegamtu keessaa tokko jinniin ni hidhamti. Inni sheetaan jechuudha. Sheetaan ni hidhamti. Warri hidhamuu qaban bakka keessa warri hidhamu. Amma guyyaa tokko namticha tokkotu dhokatee hanqaaquu bitatee guuphaa bitatee galeeti akka nama hin garreetti kilaasii wayii keessa galee shaamaa bobeessee taphata hanqaaquu sana. Dhokateeti dhokatee hanqaaquu kana hojjeta. Jennaani haati warraatti dhufteeti Allahu akbar maal soomaa sooma kana keessa rabbi ni sodaatu kana godhu jennaan naqee dureeti wayyaa jaarti biyya meenaadhiisi narra laalini seexana na dogoggorsa jennaan seexanni bakka hidhamee jiruti ha amma argee beeku ammubbaa shaamaadhaan hojjetan iyyuu argee jiru beeku hin dogoggorsi sama dogoggorsa. Yeroo baay'ee yoo waan hundumaa hojjetan rakkoon ture sheeka guddaa tokkotu yeroo lama hidhamanii jedhan dubbii dhugaa tokko fudhatamanii. Tole tole bilee Kabajamoo abbaa dhibbaa irra amma maaltu ture sheeka guddaadha al tokko qabamanii hidhamanii akka hin taane ta'anii dararamanii ba'anii yeroo lammata ba'anii. Ammas yeroo waa dhalatu dubbii wayii yoo magaalaa kana keessatti dhalate namuma sila shakkame namuma sila badii hin qabne kanaan dura hidhame ammas barbaadanii qabanii akkas miti. Adde Mariyaam Faani kana keessatti loogaa godhaniiru. Kanaaf ammas sheekni kun gara masgiidaatti otoo fiigaa jiranii sa'aatii salaataa ga'eera. Gara masgiidaatti fiigaa osoo jiranii milishaan dugda duubaan dhaabbadhaa dhaabbadhaa sheek dhaabbadhaa. Beeka gaa milishaan dhumna ammaatti akka dhufu beeka sheek akkas garagalee ilaaleetuma kaballaa cittu itti godhee dub godhee lafa buusnaan maal isheen isin nama guddaa miti akkamitti na rukuttu jennaan sodaattuun mootummaa rabbii yoon laaltu jedheenii jedhee. Kanaaf qabsoo keessatti uummatni keenya shoorri inni taphachaa ture guddaadha jechuudha. Sheekonni keenyas ulumaawotni keenyas dhugaadhaaf falmachuun immoo cubbuu miti rabbillee dhugaadha. Dhugaa jaallata waan ta'eef hamilee hamilee hamilee. Musliimummaan nageenya miti. Jaalala. Maaliin xinneessitan sagalee keessa miskoolii jalaa taate. Musliimummaan nageenya miti? Musliimummaan bar miidhagummaa udaan teessaayyuu isaa qixxummaadha. Seera isaa eeguun guddummaadha. Islaamummaan bar nagummaadha. Tokkummaadha. Michummaadha. Michummaadha. Sanyiin Oromoo dhagahi dargaggoo. Sanyii Oromoo dhagahi dargaggoo. Kan nu jeequu feetee beeki dargaggoo. Seera amantii keetii seegi dargaggoo. Nutoo allaa qaam rabbi jabaa qaam Afrikaa fuutaana obsi dargaggoo. Yoo qeerroo koo, yaa qarree koo, yaa irree koo, qaxalee koo, rabbi keenyaas ni kadhannaa, wanta jabaas ni argannaa, humna qabna, ni dandeenya, humna qabda, ni dandeessa, si balleessa, Inaaftuu kee si balleessa, Harargee biiftuu gabaa nama goona, Harargee biiftuu gabaa nama goona, Jimaalee Ameerikaatichi feena, Jimaalee Ameerikaatichi feena, Harargee biiftuu gabaa nama Jimaalee Awuroopaatichi feena. 5, 15, 50, 150 taatanii osoo gurmooftanii jimaan bobbaatanii yeroo gidduutti tujaara taatanii. 5, 15, 50, 150 taatanii hojii bobbaatanii yeroo gabaabduutti tujaara taatanii. Maaliif qeerroonis artistiinis qabsoo warra ture miti inni gara wallaggaa eeguun gaachana baatee inni shawaa shawaa baadhatee matu olii gadi fiigaa ture malee dhugaa dhufaa ta'uu qaba. Amma makiinaa qaba makiina sadii moobaayilii fi irraa qaba. Harar badhaafamtu hundaanii magarsitu jimaa midhaanii.